ጉዲን አፍሪካ ዱርሳ ድልለ ገብራ ትራንስ አትላንቲክ ዳሮት አፍሪፍ ሁምኒ ሁጀታን እሲ አከበለዳት ከሳ ጉረማቱሬፊ ወዳስ ስርና ግተብታ ማቶኒ ኮንፈረንስ በርሊን መሰራ ኦቶቮም ቢስማርክ ወልቲቡ ኢንሳማሊ አርዲቲ አደጭለተኒ ወሎነ ሳሙዳፍ እረቲ ወሊገለኒ ቀበተማኒስ ሳሚቺ ዱም ጣብሌኒ ሴና ደለማ ከሰቲ ኒሃማታን እረቲ ራወተሚፊ በሪ ፍረንጁታ ቁደሰገል ጃተም በራቅ አንቀን ቢሊሱማ ጡሙረጃራ ቁደሰግለፋቲ ቀሪን አድዋ ከሰቲ ኢትዮጵያኖ ታንቀብሲፈሜ ቀራ ጉጨጉዳ ጉቱ አፍሪካቲፊ ይፋ ቢሊሱማ ኤፕሶት እቺ ጉደቴና ቀጥቲሲና ኮንፈረንስን በርሊን እትራወተሚ አማ ቁደሰገል ሸንተመን ጡሙራቲ ቢዮን አፍሪካ ቢሊሱማ ዳን አበቹ ደንዳን ሰገል ቆፈቱለኒ ቀሮ በሪ ቁደሰገል ጃተም ቀራዲ ደሚ እጃቾል ጉድሲ ደምበሊን ሀፉረ ቢሊሱማ ኦኒ አፍሪካኖታ ከሰቲ ቀበቴ ጅሩ ከነ ሆምኒ ከሙድ አብሱ ሂንደንደኝ ፊ ታቲን ሲናኩኒ አበተ ጉዳ ከነ ጫቶኮ እጀለቲ አፍሪካኖኒ ቢሊሱማ ወሎቲፍ እቺ ቀብሳአን አበተ ፋሩ ፊ ሀፉረ አፍሪካኖ ማደለቡ ከነ አላባ ጉጉራሌ አስጣ ከለሳፊ ሄግሬ ኢሳኒ ቀቡ አከጠለቶፊ ሰበበተ ጀቹዳ ማለ የማልኔ አበተ አፍሪካኖታ ጀጠሙ ሁንደስ ዳፍታስ ፈሙስት አስጣ አላባ ፊ ፋሩ አላባ አፍሪካ በከቡ አርገቹን ከነ ዱሪሌ ዳሎታ ጋፈቱ ቱሬ ቢዮኒ አፍሪካ ድሩማኑ ተኩማ ዳባን ገብሩማ ዳፍሳት ለምን አበተ ጋዲሰ ተኩማ አፍሪካቲፍ አከሁን ዳኡ በርባደሙ እረቲ ወሊገሉ ሂንደንደኝ ቱሬ ሬ ካዛብላንካ እዛ አርዲ ጫሳ ሲያሳ ተኮን ዩናይትድ ስቴትስ ኦፍ አፍሪካ ኡሙ በርባዱፊ ከሬ ሞኖሮቪያ ቢሊሱማ ሲያሳ ቢዮተ አፍሪካ ከበጄ ረኮ ወሊንቲ ጣበቱ ሁንዴ ሲነጀደን ኡማምናኒ ቃምኒ ገራገሩማ ከነዲጲሴ ሐዊ አፍሪካኖታ ዱጎምሱ ዋን አላኺን ዱፍኔፊ ኦገናኒ ኢትዮጵያ ፋጂ ቢሊሱማ አፍሪካ ታቲ ተሃን ሞቲቻይለ ስላሴ ጊዱ ሲነኒ በረቁደ ሰገል ጃተሚ ሰዲ ዳበኒ ቶኩማ አፍሪካ ፊንፊኔቲ ዱጎሜ ከርቶኮን ቢዮተ ጌተቢታ ጀለቲ ሀፈን ቢሊሱምሱ ዳፍ ወንደ ጫላ አሞ ቶኩማ ሰባ አፍሪካ ዱኛ ረቲ ፈጨኤ ጅሩ ኢላልቸ ፓን አፍሪካቲን ጫያ ቶኮ ጀለቲ ወልቲ ፊዱ ዳፌ organization of africa union in kuni barakuda sagal jaatan sadi hero undao wantan gudan tinkae tokuma ardi africa osontane tokuma sabaguracha tokuma sabota africa ratkan undaicha hero kana left africa kun sama mera aadan sabaa samameera maatiwwan afrikaa akkenya biyyoota gaafa afrikaa keessa itoophiyaa irraa kanafe biyyoon hundumtuu saboonni diigamanii lafti isaanii irraa fudhatame faffaca'anii jiraatu isa kana irratti gaafa hundeeffamu lafa saamame kana deeffachuudhaaf aadaa saamame kana deeffachuudhaaf tokkummaa saba afrikaa kana sabni afrikaa akka saba tokkootti sabni kun saba gurraachadha saba tokko jedhamee kan qabedha kunis immoo uummanni afrikaa lafa afrikaa keessa kan jiru koloneeffatame biyyoota hambaa keessas kan jiran gurraachummaa isaaniitiin akka saba tokkootti akka isaan ilaalaman bakka jiran jiraatanii yaanni isaanii tokko akka ta'e kan ibsudha. Kanaan walqabatee yeroo biyyoonni Afrikaa of danda'an fakkeenyaafi Itoophiyaan wantoota biyyoota dhihaa yookiin biyyoota Arabaa fi biyyoota dhihaa wajjin walishee dorgomsiisu hin koloneeffatamu.
maalif hin koloneeffatamne meeshaa waraanaa ammayyaa qabdu osoo hin taane qabeenya guddaa qabdu osoo hin taane tokkummaa saba isheeti. Afrikaa Yuuniyeniin kunis taa'umsa isaa Itoophiyaa keessa teessoo isaa Finfinnee keessa kan inni godhatee fi madda yookiin calqaba bakka tokkummaan itti madde. Bakka tokkummaan itti bilisummaa fidedha. Organization of African Unity jedhee 1963 erga yommuu hundaa'u kaayyoo shan kan inni qabatee ka'ee kaayyoowwan garaagaraa shan qabatee ka'ee kaayyoowwan garaagaraa shanan kana oddoo lamaa sadiitti qooduu hin danda'ama. Tokkoffaa yoo kaayyoon tokkoffaaf lammaffaa kan inni kaasu waa'ee tokkummaatidha. Waa'ee tokkummaa Afrikaa, waa'ee Unity, waa'ee Integrity. Afrikaa kaasa waa'ee tokkummaa Afrikaa kan inni kaasu biyyoonni Afrikaa keessa jiran tokkummaa uumuudha qabu waliin dhaabbachuudha qabu kan jedhu kan inni of keessatti qabatee jiru. Kaayyoowwan isaan sadaffaa farfaarra jiran immoo egaa akkuma sila kaase dhaabbanni kun immoo kan inni dhaabbate erga bara Afrikaanota jedhamee labsamee waggaa lamaaf wayii booddeedha. So kaayyoon sadaffaa farfaarra jiru waa'ee walabummaa biyyoota Afrikaa maaliif dhimma biyyoota Afrikaa irratti biyyoonni Awurooppaa harka gashachuudhaaf qaban kan jedhu kaasa. Inumaayyuu Eradicate Any Form of Colonization from Africa jedha. So dhabamsiisuudha. Kolonii bifa kamiiniyyuu biyyoota Afrikaa irratti fe'amanii dhabamsiisuudha kan inni kaasa jechuudha. Inni sadaf inni kunbarra jiru shanaffaani waa'ee gamtaa kana promote gochuu beeksisu kan inni kaasu. Dhaabbanni tokkummaa Afrikaa biyyoota 32 hundeeffame waggaa torba booda bara farnootaa 1970 miseensonni isaa gara 44 ol guddatanii. Kuni milkaa'ina of danda'e ta'us rakkooleen sirna gabrummaa jaarroota lakkoofsisni ardii Afrikaatii fi dhalattoota isii mudate kan akka salphaatti furamuu miti. Biyyoonni gabrummaa jalatti hafanii turanis muraasa hin turre. Kanaafis hundeessitoonni dhaabbata tokkummaa Afrikaadha. Alaabaa fi asxaa kaleessaaf hegeree Afrikaa ibsuu dhaabbatichaaf akka hojjetamu murteessani. Walgahii hoggantoota dhaabbatichaa 1970 irratti dizaayinoonni alaabaa fi asxaa dhaabbata tokkummaa Afrikaatiif dhiyaatan 100 ol keessa hojiin dargaggeessa Keeniyaa gaafas umriin isaa 27 John Mudasiyaa alaabaa faajjii Afrikaa ta'uudhaan filame. Alaabaan magariisaaf adii sarara halluu bifa warqiitiin adda bahu misoomaa fi nageenya waaraa ardiittiin barbaaddu abdii duroomina warqiitiin ibsamuu danda'e. Asxaan dhaabbatichaatis ta'u baala magariisaa mul'ata nageenyaa geengoon marsaalee magariisaaf warqiitiis abdii duroominaa fi kuufama qabeenya uumamaa kaartaan Afrikaa halluu warqii tokkummaa Afrikaa isa dhugaa kan ta'e cancalli geengoolee torban halluu diimaa bu'uura asxichaa ta'an ammoo herreegamtooma cimaatii fi wareegama qaalii bilisummaa Afrikaatiif kaffalamee ibsaniidha. Haata'u malee Afrikaan faaruu alaabaa isa dhugaa fi kaayyoo kana ibsu danda'u argachuudhaaf waggoota dabalataa 16 eeguun dirqama ture. Hanga walaloon afaan Ingilizii Proud to be Africa jedhuu fi Loreet Tsaggaayee Roobalee Qaweessaa yookaan Tsaggaayee Gabramadin walgahii hoggantoota Afrikaa 1986 Senegal Dakar irratti filamu jechuudha. Walaloo Tsaggaayee kana ammoo yeedaloo muuziqaa raajiitiin kan qindeesse kompoozara beekamaa lammii Keeniyaa Arthur Mudogoo Kemoolii ture. Durriileen ardii Afrikaa lamaan kunis badhaasa beekamtii loreetummaa kan argatan baruma kanatti ture. Let us all unite and celebrate together the victories won for our liberation. Let us dedicate ourselves to rise together to defend our liberty and unity. Halluuwwan garaagaraatu alaabaa Itoophiyaarraa kan fudhatame biyyoonni Afrikaa 55 halluuwwan alaabaa Itoophiyaarraa fudhatanitti fayyadamu. Bakka taa'umsa alaabaa sanatu wal jala fudhame malee
kan Itoophiyaa fayyadamu wal jala fuudhani maalii fi madda tokkummaati Itoophiyaa. Halluuwwan alaabaa sun immoo ergaa qabu. Magariisni suni abdii fi hawwii gara fuulduraati. Adiin sun immoo jaalala. Sabni gurraachi ji'oogiraafiin biyya garaagaraa ta'a malee yaanni isaanii tokko abdii gara fuulaa agarsiisa. Qalamni diimaan immoo halluu diimaan immoo Itoophiyaan dhiiga ishiitiin bilisoomte. Dhiigaan bilisoomu kanammoo biyyoonni warri kaanillee akka moodelaatti yookiinimmoo akka ka'umsaatti ilaalu. Sababii kanaaf halluuwwan alaabaa Itoophiyaa irraa biyyoota Afrikaa hunda rafachaa jira. Sababii kanaaf as keessatti wanti hubatamuu qabu Afrikaan saba tokko gaafa jedhamu saba jechuun yaadaan ifa. Sabummaan yaadadha. Yaadaan immoo tokkummaa uumna. Gaafa jedhanii tokkummaan uumna, tokkummaan immoo guddina irraa. Gaafa kana alaabaa sana gaafa faarsan, uummanni Afrikaa gaafa alaabaa sana faarsu, alaabaan sun halluu garaagaraa qaba. Alaabaa sana gaafa faarsanii isa kaleessaa yaadatu, isaarraa ilaalu, waa'ee isa boruu immoo xiqqoofu. Gaafa faaruu alaabaa sana faarsanii alaabaan suni halluun alaabaa sanarra jiru biyyoota Afrikaa 54 duraanii yookiin 55 hunda seenaa isaanii qabu. Sana faarsu. Achi keessatti maaltu faarfama? Hafuura tokkummaa waa'ee yuunitii, waa'ee tokkummaatu isaanitti dhagahama. Diyaasporaas biyyoota garaagaraa keessa faffaca'anii kan jiranii yaadaa wal bira jiru. Afrikaa keessas kan jiranii yaanni isaanii tokkuma. Sabni gurraachi yaaduma tokko qaba dhimma Afrikaa irratti. Kanaaf faaruu sana isa kaleessa darbe xiinxalaa, isaarra jira laalaa, waa'ee isa boruu immoo xiinxalaa. Galmi isaanii maadhaa? Yoo tokkoomne ni bilisoomna. Lafi isaanii dura saamames hin deebi'a, aadaan saamames hin deebi'a kan jedhudha. Kan barraa'ee akkuma sila kaasee naannoo 1986 duradhaa jiru. Akkaataa wal dorgommii dhiyaateen waldaan yookiin African Organization for African Unity kan jedhu walaloo isaa kana filatee akka hojiirra ooluuf ta'ee jiru 1986 booddee hojiirra oole jechuudha. Sana booddees 2002 African Unity hogguu Organization of African Unitiin gara African Unionitti hogguu jijjiiramu amma isuma kan inni qabatee itti fufe jechuudha. Egaa kun tokkoffaa iyyuu tsaggaa nuti mataasaa Pan Africanistiidha. Nuti mataa Pro Pan Africanistiidha. Maaliif jettee amma nuti waa'ee walaloo kanaa kaasna malee hojii nuti tsaggaa'ee baay'ee mataasaa tsaggaa'een Pan Africanistii ta'uusaa agarsiisa. Fakkeenya tiyaatira Tewodiroos fudhu. Maal jedha? Ijjiinsi xaaleen faran jedha. Faranjiin harka kenni naan jedhe. Harka kee kenni naan jedhe. Harka kenni jechuun maal jechuudha? Mo'atamuudha. Booji'amuudha. Koloneeffatamuudha. Itoophiyaan immoo hin koloneeffatamne. Kana jechuun maal jechuudha? Itoophiyaan aasxaa Afrikaatidha jechuudha. Hin koloneeffatamne waan ta'eef jechuudha. Harki qabamee fuudhamuuf ijji ta'ee zooliin wassale. Harki qabamee fuudhamuudhaafidha. Hin beeku harki koo, ciqileen koo akka giimii abiddaa akka nama gubuu. Kun maalni warra adii, dhiibbaa, dhiittaa, cunqursaa Afrikaarra geessaa turan hammam isaan biyyoota Afrikaa kanarratti badii garaagaraa dalagaa akka turan isas immoo bifa aartiidhaan uummata biraan geera. Kana qofa miti iyyuu tiyaatira isaa kan fakkeenyaaf keessatti waa'ee cunqursaa saba uummata Oromoorra gahaa ture tiyaatira inni itti ibse keessaa inni tokko tiyaatira inni nataa lamxannuudha. Maanni cunqursaa gosa kamiif iyyuu
kan aadaas, kan afaanis, kan siyaasaas, kan ekonomiis haa ta'u, wanti afrikaanota irraatii barbaachisu tokkummaadhaa jedha. Kanaafis maal jedha? Manni keenya galmi keenya tokkodhaa jedha. Kan walaloo kana keessattis ibsame kanaayyuu. Maali deestiniin afrikaanota tokkummaa ta'uusaa keessattuu keewwan inni jalqabaa waa'ee tokkummaadha kan inni faarsachuudha. Waa'ee tokkummaa tokko ta'uu waliin dhaabbachuu waliif dhaabbachuu. Fakkeenyaaf let us dedicated ourselves to raise together. Waliin dhaabbachuu wanta ka'u. Kamirratti iyyuu dhiibbaa cunqursaan barbaadatan waliin dhaabbachuu, waliifis dhaabbachuu, waliin dhaabbachuu qofatu hin taane waliifis dhaabbachuu. Tokkorra dhiibbaan goggoo, dhiibbaan garaagaraa goggoo dhaqxee kun anaanis na laallata. Walitti yoo kana kan ta'u yoo waan ta'e yoo walitti ciccira. Biyyoonni Afrikaa dhiibbaa gosa garaagaraatiin biyyoonni Afrikaa baay'ee bilisa ba'anii booddee dhiibbaan garaagaraa jira. So waliin dhaabbachuudha akka isaan qaban. Tsaggaan walaloo isaa keessatti agarsiiseera. Faaruu kana keessatti waa'ee yuunitii faarsu Afrikaa Afrikaa kan jiru yeroo baay'ee irra deddeebi'amee dubbatamu. Faaruu kana keessatti Afrikaa Afrikaa isa jedhu. Afrikaa Afrikaa kan jiru kuni rakkoo Afrikaatii fi Afrikaatu furmaata kan jedhu kun for African problem kan jedhu kanaafi African solution kan nuti jennee dubbannu kuni rakkoo Afrikaaf Afrikaatu furmaata kan jedhu kana. Akkamitti immoo Afrikaan rakkoo isaatiif furmaatata kan jedhu tokkummaa waa'ee tokkummaa kanaa faarsu. Kan biraa wanti walaloo isaa kana keessatti ife waa'ee aarsaatidha. Waa'ee aarsaa oo sons and daughters of Afrikaadha. Biyyi kun Afrikaan aarsaadhaan kan isheen akka tokkoffaa akka aardiittis itti fufuu dandeessi. Lammaffaa. Akka biyyaattis biyyoon achi keessa jiran akka biyyaattis akka isaan itti fuudhan da'an maaliif dhiittan garaagaraa gahaa ture waan ta'eef aarsaadhaan kan isaan itti fuudhan da'an jechuudha. Kanaafis immoo Afrikaan maal ta'uudhaa qabdi dibaabee yookaan aara galfii jireenyaa yookiin dhala namaa kamuu dhiittaa yookiin aarsaadhaan iyyuu haaceetu iyyuu malee aara galfiin nama kamiyyuu. Nama ta'e kan uumame kamiyyuu bakka aara galfii taatee Afrikaan tajaajiluudha qabdi kan jedhu jedhee Tsaggaayeen kaasa jechuudha. So ol ka'uudhaafis tokkummaa barbaachisa. Raise together jedha miti keewwan inni jalqabaa. Keewwan inni itti aanu immoo fight together jedha. Let us dedicate ourselves to fight together for lasting peace and justice on earth. Keewwata isa jalqabaa hariiroo qabaa tokkoffaa iyyuu. Dhala namaa hundaatiif nama lafarratti uume hundaafidha. Maal gochuudhaafidha? Akkuma waliin dhaabbattu bara nagaa yookiin nagaa waliin dhaabbattee bilisummaa kee labsitu bara hamaas waliin dhaabbattee finciluudhaan qabda. So dhimmi waliin dhaabbachuu walitti cichuu waliif cichuu jedhamu as keessatti ka'uu hin danda'a jechuudha. Let us all unite and sing together to uphold the bonds that frame our destiny, our destiny. Let us dedicate ourselves to fight together for lasting peace and justice on earth. One thing. Tokkummaa Itoophiyaa irraa fudhatame kun yeroo baay'ee wantoonni Afrikaa Yuunaanii keessatti mul'atan dhimmoota alaabaatiin wal qabatanii faaruu alaabaan kan wal qabatanii beenchimaarkii iddoo ka'umsaa kan isaan godhatanii dhimma Itoophiyaati. Tokkummaan yoo jiraate Itoophiyaa moodela godhatanii
biyyoonni kaan guddina fiduu danda'u. Afaan isaanii deebisanii ijaaruu danda'u. Deebisanii obbooshuu danda'u. Harki alaa ta'uun galiin, harki ormaa ta'uun galiin self govern obbulchuu ni dandeenya. Of ijaaruu ni dandeenya. Faaruun sun adaraa of keessaa qaba. Yookiis immoo imaanaa of keessaa qaba. Akka imaanaatti kanneen akka faaruutiin dhiyeessee dhiigaa abbootiitiinidha kan as ta'e. Biyyoonni jiruun kun dhiiga ijoollee isaaniitiin as ga'an. Har'a kan geesse kun biyyoonni Afrikaa yookiis immoo Afrikaan kun har'a geesse kan boorus deebite akka isheen hin bitamne. Maaliif histiriin irra deddeebi'a. Amala jijjiirrateet irra deddeebi'a. Aadaan Afrikaa deebi'ee akka hin gurguramne, qabeenyi ishee akka irraa hin fudhatamne, tokkummaan ishee akka hin diigamne, aadaan sun humna ta'ee akka itti fufuufidha. Kan biraa maalni keewwanni nitti aanu yaadni inni cimaas keessa jiru give the best we have to Africa. Waan qabdu keessa wanta qabdu keessaati isa fooyya'aadha jettee yaaddu biyya kee ardii kee Afrikaatiif kennu qabdaadha. Wanta ati qusattamtu hin jiru. Kana jechuun maal jechuudha? Maallaqa, beekumsa, dandeettii, lubbuu aarsaa barbaachisaa dhaabbatee kennuu danda'u irraa eegama Afrikaanota irraa jechuudha. Akka lakkoofsa faranjootaa 2002 yeroo dhaabbanni tokkummaa Afrikaa gara gamtaa Afrikaatti geeddaramu. Faaruun alaabaa walaloo Looreet Tsaggaayeetii fi yeedaloon Aartar Mudogo Keemoolii hafuura hegeree gamtichaa ta'e kan itti fufe yommuu ta'u, asxaan Joon Mudaasiyaa lammii Keeniyaa osoo hin tuqamin gaafa alaabaan jijjiiramu ilmi abbaa gadaatii fi dhalataan amboo inni lammaffaani yaaddessaa Zawga Boojiyaan dorgommicha injifate. Alaabaa bu'uurri magariisa Afrikaa magariisa aduun walqixxummaa itti biife kan biyyoonni Afrikaa hundi urjilee halluu warqii walqixaatiin bakka itti buufaman. Yaadde isaanis yeroo kana kallaqu wantoonni isa gargaaran jiru. Dandeettiin akkuma jirutti ta'e aadaan duudhaan inni keessatti guddate kontiriwuut godhu wanta kanaaf akka inni kana qopheessuuf. Dandeettii qofa waan mana barumsaatti barate yookiin waan yuunivarsiitiitti barate qofti kan saayinsisatti fayyadamee kan dhaqee jedhee yaadame. Maaliif kana kaasaa keessattuu aadaa Oromoo keessatti inkiluusiif ta'uun hunda hammataa ta'uun wantoota akkas akkasiitiif gumaacha godhatan yaada. Fakkeenyaaf kaartaa Afrikaarra istaaroota jiran akka ifa biyyootadha. Kan isaan bakka bu'an urjiidhaan bakka bu'an malee biyyootadha. So walitti hidhaminsa isaan qaban Afrikaa giriin taate, Afrikaa prosperous taate uumuu keessatti iddoo olaanaa qaba. Maaliif keessattuu amma kaayyoon gooroo gamtaan Afrikaa ammaa qabatee jiru Afrikaa badhaate fi tokko taate uumuu kan jedhudha. So kaayyoo gooroo jedhamu sana kan gamtaan Afrikaa amma qabatee jiru sirriitti ibsa. Dhaabbanni tokkummaa Afrikaa durii gamtaan Afrikaa irraa mul'ata hegeree isaaniitiif hojii ardii urjiilee afran kana ibsama seenaa kaleessaatii fi mul'ata hegeree ardii fi uummata Afrikaa godhatee itti fufeetii jira.
garu gafin guddane sajole gurguddo mulata afrika tin dubajiran kana umanni afrika hangam isam beka yojadame senaduma loreta tsaggay robale yokan tsaggay gabramadin erun gahada lamoni bae tsaggay amalle hinuban ana dabalate yede tanan yada malife tsaggayan e wanta isra egam hoji satin kay darbera amma fakkenya fi walalo makana matasa tsaggayan barresusa namni ba mbeku biya to kofimo e faru biya fi e alaban odola nakaba dabata kofi sakasuma abata gamta afrika kan sajeci sisu faru safi alaba sate faru sa kan barese tsagaye barisane wala lokana kun hammam tsaggayen ilalchan nama ciyatate wanta inni kalesa kaedebe miti haratuku way masale dubbachun ba e bekumsa gudda warbar yetenen kanan yadu malifin ngan anasi kasa e ilalchen walkitumma dafkap malifi hojisa kesette ogum oji makwezille garafan ngi amarfat ngi farate marfat hiko ipan garagara ture makwez akata ti sansur tawura qaba adab ji kana fana hindi ma monde mu kanjedu ka afiture so yobositini wanta sati fakkat de bi sati fakkat latera tsaggaye isa rede bi nir ala guru dafinti garu wanta inni kalesa kaedem ilalchumti tsaggaye ilalcha walqittuma namni kamyu akkanamat walqitte tausa waan baratef waan beke waan asittilalate waan achittilalate isakanira foyaw kin isakanira gadjede kaniyan kana simmo sadandamette hojisa kesetti agar sisu afyali godera loret tsaggaye gabramadin ichura sagayani hojisa kesetti waye oromo explicitly kaseras in detail sriti kaseray mititi hojisa kesetti haasa gocha manigodu mataasa waye oromo ma waye oromo tirabaze kana chumma lechuda oromo olkase mitiyu walkitte sabab sablami kanfan walkitte akateti kanini kana kas fakanya to kosi kasa wanta fani jette miti kitab satinna ho ibrahim hussein barrese yadanno tafari ma konin kan barrese jira sir nami tafari ma konin jira mal jira barako sagal turbata mi ja walgei macaftu la maratti tsagayna qe hirmata gu tsagayna qe hirmatu tafari alamoni barata dabba se futureyu yugus aketu mana dabbawa sefu gaitan garagara waya tsaggaye kambe barulleng garagara magazinin garagara gaitan garagara argitetta dabbaben qetaet aridan ari ke sagale jirayyo so maldedeni anis isuma again arede man nuntungun dugadanan ani dugana tin fakkatu dabbabas dababajeda dababasefu imma irati imma tsaggayen walgei kiloja walgei macaftu la maratti aqehirmate kan jedutu tureyo barako sagal na daga kan jedu specifically
ካፌ ልደት ግን ልደት አዳራሽ ይሰራው አጭት ኦርጋኒዛተር እዩ ሶ ካናራ ተለቀ ኤርማ ተራዩ አለ ዋንርማ ተነቲን ፈካቱ ኩኒ ኦቶ ካናንጅሩቲ ጸጋ ያርገኒ ጸጋ ያንፈዩ ደበበ ሰይፉ ማደ ጸጋ ያኔ ዋን ኦቶ ኮፈንሲ ጋፈዳ አን ኢትዮጵያን በኮዴ አከን ኢትዮጵያ በኮነታ ሲሲዳይ አን ኢትዮጵያ ዩንጀለ ጉንድሬ አከን ኢትዮጵያ ጃረ ኮነታ ሲሲዳ ኦፎ ኢትዮጵያ ማቲ ከነጩ ወሲዳ ኦኪን ጻባለ ኢትዮጵያ ማቲ ከነጩ ወሲዳ ዱጉማ ካናጎቴታ ጀዲ ኩን አፋኒ ዋንጀ ዳንቲ ዋን በራይ ጀሩ ሲና ፓብሊሽ ተራ ተኩ ጋይታ ሲፈና ወልበረት አማሞ ኪታብ እሳትና ዋጀ ካን ኢብራሂም ሁሴን በራይ ሰረተቹ ጋፈነ ከዘሩን እ ኢኑማዩ ጥላውን ገሰሰፉ እነቀይሪ አን ለሚ ኢትዮጵያ ጋሪ ከንቴ ኦፍ ቀበዴ ተናይዳ አዳ ኮ ቀበዴ ተን ዱዳ ኮ ቀበዴ ማለት ኦፍ ገቴ ምቲ ጀለ ዴቪሴ ኩን ወዘ ሃዮተ ኦሮሞ ብረት ወይ ጸጋይ ሚስ ኢንተርፕሬተራ ተኮ ሚስ ኢንተርፕሬተራ ለመፋሞ ማል the worst distance between two individuals or two groups is misunderstanding when jira mujira garagarten namota lama gidokin garela ma gudujru hala sirriten okin kara sirriten wolwochu dadabu kanjedo tujira africa tokuma africa ra abay tokuma africa ra mal to kesa ka mejira african akka ardi totontane akka sabat sabnu gurachu kun tokkorame akka single race itra kanitular kana ras biyon afrika malu bachu qabu biyon ndumtu akka sabato kotto filalu ko akka sabato kotto yo filalani iba ala qolachu ni danda dinagde jaru ni danda demokrasi guddifachu ni danda keson kenya di gamayote samnu jiru kuni walinu batu tokkumman qabuyote ormaf saatilu wandandaw rakkobraf saatilu wandandaw fi tokkumma yaada to barbaaj sa african rakkojiti formatawu tokkumma yaada barbaaj biyuma kenyal lemo tokkumma yaada barbaaj sa rakkom biyota mara rakko yaadat rakko dinagdeemti tokkumman jiraannan dinagdeenido tokkumman jiraannan nagaaniru tokkumma jiraannan aadaanne guddata